they want to declare Sharia law in Ethiopia. Then the Ethiopia, it must be Islamic state. That is the idea, the objective of the extremists today. Laal kiristaanummaan eessaa dhuftee baharraa dhuftee baay'ee duwwaleessaa jiru. Amantii takka gartee akka amantii biyya alaatii dhuftee amantii maxxeetti amantii godaantotaatti ilaalaa amantii takka immoo akka amantii biyyaalessaatti akka amantii gartee ol'aantuu biyyattiitti laafiin gartee alaabaa biyyattii amantii takka moggaasanii wanti alaabaa saniin deema hundinuu akka waan amantii takka qofa qabduutti gartee akkamitti bakka jirtanitti nagayaa fi salaamuun rabbii isin irraa jiraatu kabajamtoota daawwattoota keenya kan daawwachaa jirtan kun Oromiyaa Vision Miidiyaadha. Ani ammoo kan isin waliin tuuti taasisu Diinaawol Ahmadii warreen chaanalicha faayidaa taatan subscribe godhuun viidiyoon ammoo namoota hedduu bira akka dhaqqabduuf laayikii fi sheer godhuu hin dagatinaa isiniin jechaa kabajamtoota daawwattoota keenya. Qabxiin lammaffaan inni jabaan ajandaa marii biyyaalessaa amma gaggeeffamaa jiru kan irratti kaafamaa jiru dhimma amantiiti. Amantoota Itoophiyaa keessa jiran keessaa amantiitamtuu biyya alaarraa dhufe amantiitamtuu maxxeedha akka jara jaansanitti godaantotaan dhufe amantiitamtuu amantii biyyaati. Itoophiyaa keessatti amantii wal caaltuu ni jirti. Dhimmoota kana irratti gartee deebisaa qoobsaa Ustaaz Ahmaddiin Jabal Komishinii Marii Biyyaalessaa kana irratti qopheessee gartee irratti hirmaachaa jiruu fi waan inni gartee gara peejii Facebook isaatiin barreesse akka armaan gadii kanatti waliin haalaallu mee gurra keessanis dhageeffadha. Nuti uummanni Itoophiyaa dur irraa eegalee ummata amantaa adda addaa hordofu turre. Dursa gara bahaa irraa Yahudoonni dhufnaan ni simanne. Yahudoonni isaa dhufan gara baharraa dhufan baajitu gala isaarraa dhufan. Isaanis bilisummaadhaan amantaa isaanii akka lallaban hayyamneef nu keessaayis uummanni muraasni amanticha fudhatee itti amane eje. Itti aansee akka lakkoofsa Awurooppaatti bara 330 kiristaanummaan namoota muraasa Sooriyaa irraa dhufan kan dargaggoo Firimnaaxoos jedhamuun hoogganaman baqatanii gara Aksuumitti dhufan. Laal kiristaanummaan eessaa dhuftee baharraa dhuftee baajjiddu galeessaa dhufte. Warri Yahudoota amantii Yahudaa isaa dhuftee baajjiddu galeessaa dhufte. Sirrii qabadhaa dhimma kana waa malee miti beekamantii waan kan isinii kaasaa jiru. Amantii takka gartee akka amantii biyya alaatii dhuftee amantii maxxeetti amantii godaantotaatti ilaalaa amantii takka immoo akka amantii biyyaalessaatti akka amantii gartee ni jiraame ol'aantuu biyyattiitti laaluun Itoophiyaa keessatti waggaa dheeraadhaaf gartee sammuu namaa hangamtaa keessee miidhaa turte ni beektan. Ifin gartee alaabaa biyyattii amantii takka moggaasanii wanti alaabaa saniin deema hundinuu akka waan amantii takka qofa qabduutti gartee akkamitti karaa lamaa turte wantoota sun qofa qabdan. Saniif amantiin gartee jalqaba Itoophiyaa keessatti dhalatte ni jirti. Tan gartee uummanni Itoophiyaa amantiin tun amantii teenya amantii biyyaalessaati ja'anii taan ammoo amantii alaa dhuftee tajaajilni ni jirti. Takkaffaa amantii Yahudaa isaa dhufte isiniin jee Israa'el irraa dhufte baajjiddu galeessaa. Lammaffaa amantiin kiristaanaa Israa'el dhufte Sooriyaa irraa dhufte. Akkasuma amantiin Islaamaa illeen akkasuma ala irraa dhufte. Amantii tamtuu gartee amantii uummata biyyaa amantii gartee olaantuu mootummaati amantii tamtuu alaa dhufe dhageeffadhu sirriitti. Warra kiristaanotaa gartee kan biyya Sooriyaa irraa as dhufan kanallee keessummaa gooneeti simannee jee Ustaaz Ahmaddiin Jabal. Amantaa isaanii akka lallabaniis ni hayyamneef. Kiristaanummaas lallabuu eegalan mootii Aksuum yeroo sanaa izaanaa dabalatee namoonni muraasni amanticha fudhatanii itti amanan. Dargaggoo Firimnaaxoos Paappaasii barbaacha gara biyya Ijiptiitti imale. Biyya Masrii dhaqee mootiin izaanaa yeroo sanitti mootiin Aksuum akka kiristaanummaa fudhatee jiru hoggaa gartee mootii biyya Ijiptiitti himu isuma kana fuudhee dargaggeessuma kana Paappaasiin si deemii jee aangoo guutuu kannee fi gara biyyaatti as deebise. Maal jee mootiin biyya Masrii kun mooticha biyya sanii kiristaanummaa kaasuu dandeenyaan sumaa Paappaasii goonaa jeeni abbaa salaamaa jee isa san dibe cuuphamu maal jaaniin. Lammiileen Itoophiyaa kiristaanummaa fudhatan immoo kasaate birahaan jaaniini maqaa moggaasaniif jechuudha. Sirriitti as dhageeffadhu. Kiristaanummaan bara 330 hanga bara 450 takkaatti amantaa masara mootummaa malee amantaa uummataa hin turre jeeti barreesse jechuudha. Amantaa hanga kana jechuutti uummata keessa gabbaatee gartee uummanni fudhatee amantaa uummataa hin taane. Garuu hooggantoonni mootummaadhaa waan izaanaan gartee mootiin Aksuum yeroo sanii fudhatee jecha mootummoonni amantaa san keessaan qaqqabatanii amantaa mootummaa taate jechuudha. Jaarraa shanaffaa keessa gara kaabaatti kiristaanummaa uummataaf kan lallaban abbootii amantaa yookaan ammoo quddusaanota 9 jedhamuun beekaman hundi isaanii warreen biyyoota baajjiddu galeessaa irraa dhufan godaantota jechuudha. Malee warra Itoophiyaa yeroo sanii hin turre. Godaantonni kunneen gara kaaba Itoophiyaatti godaananii kan dhufan akka lakkoofsa Awurooppaatti bara 450 takka kan gaggeeffame Chalkeedoon gubaa'ee yookaan ammoo yaa'ii Chalkeedoon booda ture.
Godaantonni abbootiin amantaa kunneenis abbaa Afastee, abbaa Aleef, abbaa Gariimaa, abbaa Guubaa, abbaa Liqaanoos, abbaa Pheenxeleyoon, abbaa Istahamaa, abbaa Yamaataatii fi abbaa Zamikaa'el Aragaawiidhaati turan. Itti aanee bara 615 keessaa Makka irraa hordoftoonni amantaa Islaamaa yookaan ammoo sahaabonni Rasuulaa sallallahu alaihi wasallam baqatanii gara Itoophiyaa dhufanii akkasumatti bilisummaa kannee fi gaafii isaanii fudhannee biyya keenya keessa akka jiraatan hayyamnee fi amantaa isaaniillee lallabachuu eegalan. Biitti teenyuuti, biitti teenyaree hunduma keenyaafu yeroo sanatti amantiin qabnu beek. Akkuma gartee kiristaanummaa amantii Yahudaa qeeballatti amantii Islaamaatis qeeballe. Yeroo kana eenyutu gartee maxxee ja'amaa eenyutu maxxee hin ja'amne akka addaan baafattaniif waan kana gartee irra deebi'ee dubbachaa jira. Akkaataa amma gartee godaantota biyya alaarraa nutti dhufe jedhanii gartee hordoftoota amantaa tokkoo gartee qaqqabaa kan ol qaban kana dubbiin akkasuma akkasii miti waan jiru sirriitti qaqqabaa laala. Hundinuu gartee biyya alaarraa baajiddu galeessaarraa akka gamanaas dhufte asitti jala sararee barra siin adda baasaa jira. Sahaabonni yookaan ammoo namoonni kunneen yeroo Itoophiyaa baqattummaadhaan turanitti kanneen du'anii gartee achuma naannoo Tigraayitti awwaalamilleen ni jiru sahaabonni jechuudha. Kanneen hafan ammoo turtii waggoota 15tiin booda gara biyyoota isaaniitti deebi'an. Sahaabonni biyya Arabaa Makkaarraa baqatanii gara Itoophiyaatti as dhufan jechuudha. Kiristaanummaan akka lakkoofsa Awurooppaatti bara 330 Aksum yoo seenu Islaamummaan ammoo bara 615tti gara Itoophiyaatti as seene jechuudha. Lachuutuun seente malee takka amantaan gartee Itoophiyaa keessaa nabiyyiin ergamee ol baate akkan jirre asirraa qabadda. Hayyee kanaan booda nuti Itoophiyaanonni uummanni Itoophiyaa amantoota yeroo garagaraatti seenan hordofuudhaan amantaan keenya adda adda ta'ee kaan Yahudaa, kaan Kiristaana, kaan Muslima ta'ee uummanni biyyattiidhaa amantiidhaan adda addatti qoodaman. Garuu jalqaba maal turan ummata tokko biyya takka turan ummata Itoophiyaa turan waan akka wanti isaan takka qoodu hin jiru. Ammaan tana ulaagaa kamiini ati obboleessi kee tokko ati amantaa takka fudhattee inni amantaa tan fudhattee obboleessi keetiin ati godaanaa biyya biraarraa dhufte ani ammoo abbaa biyyaati amantii xiyyaas amantii biyyaati. Akkaataan ati itti obboleessi kee san itti gurgurtu ni jira hin jiru isin lachuutu amantii biyya biraarraa dhufte gartee yerummaan isii wal dura duubaa taatu malee isin hundinuu amantaa gartee baqattootaan gara Itoophiyaatti as dhufte fudhattanii wajjin gartee jiraachaa jirtan malee tokkoon keessan amantaan biyya san keessatti isin ergamte hin jirtu jechuudha. Kiristaanummaa fi Islaamummaatti aanee jaarraa 16ffaa keessa Kaatolikoonni baqatanii gara biyya keenyaa dhufanii isaanillee bilisummaadhaan amantaa isaanii lallabachuutti dhufan. Itti aansee jaarraa 19ffaa keessa hordoftoonni amantaa Pirotestaantii Beenteedhaa gara biyya keenyaa seenan. Laalammaa akkaatummaan gartee isaanitti amantaa kiristaanaa kana yeroo sanitti gartee itti seenanuu waladda jalqaba kan seene akka asirra kaa'amee jirutti warra Ortodoksiiti jechuudha. Akka Ustaaz Ahmadiin Jabal barreessetti. Warra Ortodoksiin seenanii achiin booda gartee warri Kaatolikiidhaa isaan kun hundi kiristaanuma jedhamanii yaamamanii warri Pirotestaantii immoo warri Beenteedhaa jaarraa 19ffaa keessa seenan. Garaagarummaa gartee ifi warra Muslimaatii fi isaan jidduu jiru agartanii. Jaarraa 19ffaa keessa warri amantaa Beenteetis gara Itoophiyaatti hoggaa seenan akkasumatti uummanni Itoophiyaadhaa isaan simatee bilisummaa kannee fi akka isaan amantaa isaanii lallabatan bilisummaa guutuu kannanii fi lallabachaa turan jechuudha isaanillee. Saniifuu amma maal taane hundi keenyaa gartee amantaa godaantonni baadiyyaa galeessaa irraa nutti as fidanii fudhannee hordofaa itti fufne jechuudha. Haa ta'u malee nu jidduudhaa amantaa godaantonni fidan lallabaa kanneen ammoo kanneen birootiin ammoo nuti godaantota haaraa dhuftootaa miti isiniititu godaantota nuti warra biyyaati amantiin teenya amantaa mootummaati amantaa biyyaati amantaan teessan ammoo amantaa godaantotaati jedhanii gareen takka lafaa kaatee quba gartee uummatatti qabu eegalte jechuudha. Koomishinii marii biyyaalessaa baranaa keessatti gartee qabxiin guddoodhaan Ahmadiin Jabal qabatee hirmaachuudhaaf deemu qabxii kana qabaddo. Hedduun gartee miidiyaaleen Habashaadhaa gaafii Ahmadiin Jabal kaase kana quba gurra kaanii miidiyaa kana gubbaarraa jaanii iyyaa jiran. Akkamitti gartee muslimni biyya san keessatti nu wajjin nu warra gartee jalqabaa warra amantiin isaanii amantii mootummaa turte wajjin akkamitti gartee mirga amantaa guutuu argatanii akkamitti iddoo awwaalchaa argatanii akkamitti gartee iddoo masgiidaa argatanii waan jiru quba gurra kaanii iyyuu eegalanii jechuudha. The ancient church in the world, you can see from the Bible in 34 after the Jesus Christ, this church was founded by the unique Ethiopian. He was at Jerusalem. He was baptized by Philip. Then starting from 34 AD up to this time, this church keeps the Christianism, but now this church is under attack by the government and by extremists, Muslim extremists, sometimes Protestant
extremists, also they attacked this church. Then now, sometimes in many regions of Ethiopia, the Christian Orthodox were killed, massacred, but there is no any justice. Then the European Center for Law and Justice, he has made his responsibility. Then thank you for this chance. They want to declare Sharia law in Ethiopia. Then the Ethiopia, it must be Islamic State. That is the idea, the objective of the extremists today. Ethiopia keessa gara Aksum san jechuun yeruma ammaan tanaatti musliimoota irratti dhiibbaan guddoon akka gaggeeffamaa jirtu irra deddeebi'amee gartee miidiyaawwan adda addaa irraa yeroo dubbatamu dhageeyaa ture jira keenya. Maaltu ture? Iddoo gartee namni tokko yoo islaama ta'e obboleeyyan lamaan ilmaan Tigreedhaa kun muslimaa kun kiristaana. Ka kiristaanaa kun obboleessaa xiqqaadhaan ati maxxee biyya biraatii dhuftee iddoo awwaalchaa argachuu hin qabdu, iddoo masgiidaa argachuu hin qabdu, amantii ta'e karaa nagayaatiin gaggeeffachuu hin dandeessu, ilmaan kee mana barnootaa keenyatti barachuu hin dandeessu jeetiitti dhiibbaa irratti gaggeessaa jira. Gaafiin isaan si gaafatan maali? Makka keessatti maaliif beeta kiristaanii nuuf hin ijaaramne? Amantaan kiristaanummaa maaliif achi keessatti hin babal'anne akka islaamummaan biyya teenya keessatti babal'attee? Gaafii kana cuufaadha. Warreen gartee yakka kanaa hojjechaa jiran kun gaafiin isaan kaasan. Jiran nuti Itoophiyaanota bara waa'ee Suudiidhaa maal nu golche? Eegalammii Itoophiyaa taane waa'ee Suudiidhaa maaltu nu golche? Dandeenyaan kunoo mootummaan baajeta baasee gara imbaasiitiin waan barbaachisu hunda jala deemee gartee Saudi Arabiyaa fedhu Makka keessatti fedhu Madiinaa keessatti waan barbaade godhuun teenyuuti ta mootummaati. Ummanni Itoophiyaa ta'u sababa mootummaa Suudiidhaa gartee achi keessatti beeta kiristaanaan dhaabiniif ummanni Itoophiyaa kan asitti biyya keessa wajjin jiraatu musliimoonni azabamuu qabanii silaa gartee nama sammuu qabu taate wanti kaafamuu qabu maali? Maaliif gartee magaalaa Harar keessatti beeta kiristaanaa nuuf hin ijaarre? Dirree Dhawaa keessatti maaliif gartee Affaar keessatti Soomaaliyaa keessatti iddoon awwaalcha kiristoonotaaf maaliif hin kennamne? Gaafii joosoo taate wal madaala. Waa'ee Saudi Arabiyaatii fi waa'ee gartee Turkiitii fi waa'ee Yaman eenyu galcha maaltu nuun geenuti? Biyyi nuti qabnu Itoophiyaa, biyyi tun ammoo hunda keenyaati. Osoo amantoonni kun hundinuu gartee baqatanii baajatu galeessaa irraa gara keenya hin dhufin duratti biyya san keessa wajjin jiraachaa ture wajjin jiraachaa ture. Eenyutu biyya alaa irraa dhufe? Namni tokko yoo amantaa muslimaa ta'e akraarii, ashabbaarii, mamaarree, dhaabamaarree deeggara maqaa adda addaatti moggaasan. Obboleessuma isaatii beeka biyyummaa takkatti wajjin dhalatanii guddatan. Amantiin inni gartee amantii biyyaalessaa godhee amantii mootummaa godhee gartee akka waan biyya tana keessaa biyyi argametti ol baatee qabatee ittiin siin mormutu illee amantuma baajatu galeessaa irraa dhufte. Mee biyya yeroon isiin itti wal dura dhufte waladdaa taatu. Ifin silaa gartee tan jalqaba amantii Itoophiyaa taatu akka gartee yerootiin osoo taate amantii Yahudaati. Isii dhareetti jalqaba gara Itoophiyaatti asente. Garuu warroonni gartee amma amantaa tokko fudhanii amantaa biyyaalessaa godhanii hordoftoota amantaa Islaamaa kana qaqqabanii gartee akka baqattoota akka guutamtoota ilaalan kun as keessatti gartee sirriitti ilaaluu ture jiraataa jechuudha. Hayyeetti haafnu. Dhugumatti namoota amanticha nuuf fidan sani malee nuti warri amanticha fudhanne hundinuu lammiiwwan Itoophiyaati malee guutamtoota miti jee barreesse amantiin jabal. Osoo amantoonni kun hin dhufin dura nuti ummata turre biyya turre je arrallee biyyattiin kan hunda keenyaati waan taateef akka hunda keenya fakkaatuu fi hunda keenya akka bakka buututti ijaarra jennee yeroo gaafii gaafannu nuti abbaa biyyaati isin ammoo guutamtoota yookaan ammoo namoota biyya biraa irraa haaroo nutti dhufeera jechuudhaan tapha doofummaatii fi wallaalummaa yeroo taphatan arginee jirra jeete Ustaaz Ahmadiin Jabal barreesse. Anis biyyattiin kan hunda keenyaa waan taateef wanni sirraa'uu akka sirraa'uuf yaada koo dhiheessuu namoonni muraasni akka nuti callisnuuf akka nuti afaan keenya qabannuuf waan danda'an gochaatu jiru. Fiinxaalee sanuun jaanii akkuma adeemsa hin jee wahabiyyaa jaanii ergamtoota egalee ergamtoota maarree shororkeessitoota maarree mootummaa Islaamaa Itoophiyaa keessatti dhaabuudhaaf karoorfataniitu waan kana dalaganii kan biraa waan hedduutu akka nuun jechaa jiranii jiru. Kun ammoo fudhatama ni qaba. Yaada doofummaa nama sammuun isaa waan akka hin dalagneeti malee namni gartee dhugumatti sammuu Itoophiyummaatiin amanu waan akkanaa yaadu. Oromoon amantaa 3-4-5 qabdi. Ta'an waaqeffataa, ta'an muslima, ta'an kiristaana. Oromoon amantaa kiristaanaa hordoftu akka abbaa biyyaatti. Oromoon amantaa muslimaa hordoftu akka gartee maxxee namoota biyya biraatti dhufanitti. Ulaagaan adda kanatti gartee obboleessa kee kan qe'ee keessatti wajjin dhalattee wajjin guddatte ilaaltuun maali? Dogongora gartee dogongoroota yaaddaa guddina. Dogongora guddaadha. Carraatti akkittiin gartee Itoophiyaan qabdu maali? Amantoonni hundinuu wal kabajanii bakka jiranitti gartee amantii isaanii gaggeeffachaa biyya isaanii waliin qabatanii waliin guddifachuu qofa malee carraan nuti qabnu kan qaqqabdee kan ol qabaa warra amantaa tokko hordofuun qofa walitti qabdee gartee aangoo irratti jijjiiraa kun tasuma fagoo nama nuuf wanti kasii haftee jirti. Hundi keenyaa gartee biyya san itti abbaadha. Oromoon gartee fakkeenyaaf Oromtichi gaafa Oromoo tahee gartee gad dhufu kiristaanan turre musliman turre
Waan akkam turre Oromtichuma ture. Mataa isaatti gartee lafa Oromiyaa jedhamtu biyya Itoophiyaa amtana keessa jiraachaa ture. Nuyi warri gartee amantaa biyya biraarraa nutti dhuftee nuyi warri fudhate. Garuu immoo amantaa baqannaadhaan gara keenyaatti dhufte fudhannee hanga qabnee kana ol qabu ulaagaan takkittiin gartee itti yaadna kun itti fudhatama argatu hin jirtu yoo nama qalbii hin qabne taate malee. Waan fedhees haa ja'an nuti Itoophiyaanonni musliimoonni baqatanii yoo dhufan simannee keessummeessuu keenyatti akka boonnu kiristaanonni gaafa isaan godaananii gartee gara biyya teenyaa dhufan simachuu isaaniitti akkasumatti boonnaa jechuudhaan Ustaaz Ahmadiin Jabal barreeffama isaa kanaan qocce godhee lafa kaa'ee jechuudha. Saniif Itoophiyaa keessa amantiin gartee biyyaalessaa takka amantiin biyyaa hin jirtu. Amantiin tan abbaatii amantii hundaa'uu godaantota irraa ummata baha jiddu galeessaa irraa arabootumaaf gartee ummatuma kanarraa nutti as dhuftee fudhanne malee sila amantiin biyyaalessaa ta'uu qabdu sila amantii waaqeffataa tana faadha amma waaqeffataan amma Itoophiyaa Oromiyaa keessa malee ni hin jirtu sila tana faadha sila amantii biyyaalessaa tan ja'amtu ifin gartee isaan sayyoo gartee kanatti amantii biyyaalaa irraa dhufte yoo jaanillee isaan irraa fakkaatti malee kan gartee ifiifuu gartee amantii baha jiddu galeessaatii dhufte yeroo muraasa dura gartee fudhatee as deebee ifi amantii biyyaalessaa if godhee jiraataa biyya sanii gartee hundeensaa biyya sanii if godhee nama obboleessaa amantaa musliimaa qabate nammoo baqataadha matteedha jee gartee dubbachuun tundoofummaadha yaada nama hin ceesifne jechuudha. Saniif ajandaa marii biyyaalessaa irratti qabxiiwwan gurguddoon gartee xiyyeeffannaan itti kennamee sirrachuu qaban keessaa takka waa'ee dhimma amantaa kanaa jechuudha. Amantaan Itoophiyaa amantaa mootummaa tan jedhamtu hin jirtu. Amantaan musliimaatis, amantaan kiristaanaatis, amantaan waaqeffataatis, amantaan hundinuu walqixa. Amantaa kana hordofu uummata malee mootummaa miti biyyaa miti. Biyyi tun amantaa san duraas biyya taatuma turte uummanni kun amantaa san duraas jiraachaa ture. Namni gartee amantaan san uumte takka oomishte hin jiru. Takka uummanni gartee baqatee gartee as dhufe san kan amantaa kiristaanaa fideessaa taatu, kan amantaa musliimaa fideessaa taatu, kan amantaa Yahudaa gara Itoophiyaatti as fide san Itoophiyaa keessa jiraatanii uummanni isaan horan hin jirtu. Uummanni jiru uummatuma amma jiru kana warri gartee amantaa as fide hundinuu ni dachee kaanis ni dhumee dhumate sanyii isaanii jirtu biyya keessa. Sababni ati obboleessa kee gartee sababa amantiin adda adda taatanitti ilmaan abbaa tokko kaan baqataa garanaas dhufe godaanaa goote ati ammoo abbaa biyyaaf gootuuf takka illee hin jirtuun isin hin ja'a. Saniif kabajamtoota daawwattoota keenya qophiin guyyaa irraan tanaatiif qabannee isin dhiyaanne tan hanga ammaatti daawwachaa turtan kana fakkaata. Sagantaa birootiin hanga walitti deebinutti nagee rabbii keessanuu jiraadhaadha.